Ashamaar kafuune kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa oduuwwan sa'aatii kanaas nitti himna. Oduuwwan sa'aatii kanaas nitti himuun kan isin faana turu ani Beenyaa Shiramuuti. Ministeer Deetaan Ministeera Dhimma Alaa Ambaasaadar Reedwaan Huseen Ministeera Dhimma Alaa Keeniyaa Ambaasaadar Riichel Omaamoo waliin dhimmoota waloo irratti mari'atan. Ambaasaadar Reedwaan dhimmoota filannoo marsaa ja'affaa waldhabdee daangaa Itiyoo Sudaan marii sadeedha haaromsaa fi haala waqtaawaa naannoo Tigraay ilaalchisee ibsa taasisaniiru. Waldhabdeen Itiyoo Sudaanii fi mariin hidha sadee haaromsaa karaa nagaan akka furamu Itoophiyaan murannoo qabaachuus kaasaniiru. Ambaasaadar Riichel Omaamoo gama isaaniittiin simannaa waa taasifameef itti galateeffachuun biyyi isaanii rakkoo Afrikaa furmaanni Afrikaa akka barbaachisu kan amantu ta'uu ibsaniiru. Itoophiyaa fi Keeniyaan hariiroo bara dheeraa qaban cimsuuf waliigaltee waliif mallatteessan saffisaan hojiitti kun barbaachisaa ta'us kaasaniiru. Waltajjiiwwan waloo koree olaanoo fi ministeerota biyyoota lameenii sababa weerara koronaa vaayirasiin adda cite geggeessuun dhimmoota waloo irratti mari'achuun murteessaa ta'us eeraniiru. Tajaajilli keellaa foddaa tokko mooyyaalee hariiroo daldala biyyoota lameenii caalmaatti guddisuuf shoora olaanaa qabaachuu ibsuu isaanii ragaan waajjira dubbiimaa ministeera dhimma alaarraa argame ni agarsiisa. Itoophiyaatti namoonni dabalataa 110 vaayirasii koronaan qabaman. Gabaasa qorannoo sa'aatii 24 darbeetiin namoonni dabalataa 110 vaayirasii koronaan yoo qabaman lubbuun namoota 4 immoo darbeera. Sa'aatiiwwan 24 kaleessaa darbeetti qorannoo laaboraatoorii namoota 3442 irratti geggeeffameen vaayirasichi namoota 110 irratti argamuu ministeerri fayyaa beekseera. Namoonni haaraa 636 ta'an immoo dandamataniiru. Vaayirasichi yeroo ammaa namoota 21,926 irratti argama. Namoonni 3,900 wallaansa cimaa keessatti argamu. Waliigalaan lubbuun namoota 4,213 darbeera. Hanga ammaattis namoonni 200,273 qabamaniiru. Namoonni 1,888,214 immoo talaallii fudhataniiru. Oduu keenya biyya alaatiin amaaketti 8 Afrikaa kibbaa irraa gara Indiyaa geeffamuuf akka jirutu himame. Amaaketti kormaa 5 fi dhaltuun 3 waliigala 8 ta'an bakka jireenya isaanii Afrikaa kibbaa irraa kiiloomeetira 8,405 imaluun sadaasa keessa gara Indiyaa geeffamuuf akka jirantu himame. Bineensi addunyaa irratti saffisaan tokkoffaa ta'e kun erga gara jaarraa walakkaa dura biyyattii keessaa badee booda deebi'uufidhas jedhameera. Dhaabbanni bineensota bosonaa Indiyaa bineensa kana deebisuuf amma bakka fi baasii gaa qabnas jedheera. Addunyaa keessatti bineensi guddaa akkanaa kunuunsuuf yommuu ardii tokkorraa gara ardii biraatti geeffamu kun isa jalqabaatis jedhameera. Amaaketa 7,000 addunyaa keessatti argaman keessaa harki caalaan Afrikaa kibbaa, Namiibiyaa fi Bootoswaanaa keessatti argamu. Bineensi kun Indiyaa keessatti lakkoofsi isaanii irrachuu kan eegale bara 1900 yoo ta'u yeroo dhumaatiif kan argamuun isaanii gabaafame immoo bara 1967 hanga bara 1968 gidduutti ture. Karoorri kunis amaakenni lakkoofsi isaanii bosona biyyattii keessatti akka dabalan taasisuuf akka ta'e himameera jechuun BBCtu gabaase. Hokkara lixa Kaameruun naannawaa saboota afaan Ingilizii dubbatanitti mudateen walqabatee USA biyyattiirra uggura viizaa keesse. Ministeerri dhimma alaa Antooni Bilinken rakkoon nageenyaa fi hokkarri kutaa Kaameruun naannawaa Angiloofoon USAf yaaddoo guddaa ta'eera jedhan. Kanneen marii nageenyaa tuffatanii hokkara kaasuu filatan ni mormina, kanneen dhiittaa mirga namoomaa fi darara lammiileerra ga'an akkasumas jaarmiyaalee deeggarsa danqan ni balaaleffannas jedhan. Bilinken uggurri viizaa nama meeqarraa akka kaa'amee fi eenyufaarraan dhiibbaa akka ga'u bal'inaan hin ibsine. Mootummaan Kaameruunii fi hidhattoonni waraana dhaabanii gara marii araaraatti akka seenanis akeekkachiisaniiru. Kutaan kaaba lixaa fi kibba lixa Kaameruun kanneen hawaasa afaan Ingilizii dubbatan ta'an erga bara 1917 as rakkoo nageenyaaf saaxilamanii jiru. Akka ragaa UN'tti erga waraanni jalqabee namoonni 3,500 caalan du'aniiru. Namoonni 700 kan ta'an ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Yakka lammiilee nagaa irratti raawwataa jiruu fi hidhattoonnii fi mootummaan quba walitti qabaa akka jiranidha jechuun BBCtu gabaase.
Oduu ispoortiitiin Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa dargaggootaaf hidhannoo ispoortii oomishuuf akka ta'e beeksise. Akka Sooker Itoophiyaan gabaasetti Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa hidhannoo ispoortii ofii isaatiif dargaggootaaf oomishuuf qophii xumuree jiraachuudha. Federeeshinichi yeroo dhiyoo as naannolee fi bulchiinsa magaalotaatti leenjii fi dorgommii qindaa'aa eegaluuf sochiirra akka jirus ibseera. Giddugaloonni fi piroojektonni kubbaa miilaa hanqina hidhannoo ispoortii ittiin shaakalanis ta'e ittiin dorgoman waan qabaniif rakkoo kana furuuf jecha Federeeshinichi sadarkaa humna isaatiin hidhannoo ispoortii kana oomishuuf qophaa'eera jedha gabaasni Sooker irraa argame. Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa meeshaalee oomisha hidhannoo ispoortiif gargaaran bitaa akka jiruu fi dhiyeenyatti ogeessota qacaruun gara hojiitti akka seenus ibsameera. Kana malees yeroo itti aanan keessatti kubbawwan oomishuufis karoora akka qabus ibseera. Hojiin kun hanqina hidhannoo ispoortii giddugaloota leenjii kubbaa miilaa biyyattii ni fura jedhamee eegama. Baasii Federeeshinichi meeshaalee kanaaf oolchaa tures kan hir'isu akka ta'es himameera. Ameerikaan shaampiyoonii waancaa Naashins Liigii biyyoota kaaba Ameerikaa giddugaleessaa fi Kaaribiyaanii taate. Qopheessummaa USA Ameerikaatiin Meeksikoo, Honduraansii fi Koostaarikaa gidduutti dorgomamaa kan ture waancaa Naashins Liigii biyyoota kaaba Ameerikaa giddugaleessaa fi Kaaribiyaanii olaantummaa USA'n xumurameera. Xumuraaf Meeksikoo waliin kan taphatte Ameerikaan yeroo lama durfamuurraa ka'uun goolii 3-2 injifachuun waancaa ofii qopheessite hambifatteetti. Tapha idilee daqiiqaa 90tiin walqixa kan xumuran gareen lamaanuu daqiiqaa dabalataa kenname keessatti taphataan umurii 22 Cheelsiif taphatu Kiristiyaan Puulisiik daqiiqaa 114 irratti goolii injifannoo Ameerikaaf galchuun garicha shaampiyoonii taasise jechuun Sookertu gabaase. Kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota FIBT fi oduuwwan sa'aatii kanaaf qabanne kanan gammaa ture odicha isinitti himuun kan isin faana ture Beenyaa Shiramuutii qophiileen FIBT fi afan itti fufuutii daawwadhaa.